raftaree ati irra kaate ni raftaa. Ani immoo hojii turisee rafa. Ni raftaa saniifuu nutti ni Hayi jiru fatii amma. ana irra waan biraa fittee. Siima amma nutti ni jiru ijoollee ilmoon ta'e. Mucootii yaa miti nama biraatu iyyuu jira si fakkaata. Namni biraa inni jira ilmoo ta'e malee. Hamzaa ta'a akka jimmi gisee kanama. Hamzaan ni rafa. Walumaa kaana nama Hamzaa. Fatii tanumarra iyyitee irra himatta. Yoo amma guutuu iyyitaa nuuni dhorka kalaas. Kana isaan soomanni yeroo sirraa hin gabaabsaa'u. Hanga soomanni kun bahu reedi bira geessi. Reedii kam? Mucaa adeera siit isaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Akkam nagiyaa qabdanii jirtanii soomanarraa jajjabaa. Nuti gaa alhamdulillah jirra. Arraan tana fatee maal qabattee dhufte jettan. Arraan tana soomana furreeti. Imaaniin illee maxafa keessa shaayiin dhaabu jirti. Amma imaan irraa maaliin dalagaa jettee yaadee yaada tokkoon naa dhufe. Mucayyoon si ganama dhugumaanuu ni iyyiti ganama. Yeroo nuti silaa soomana soomana bara namni ganama rafa hanga zuurii ni ciisa. Saniifuu isin subi sa'a takka maal kaate fiifuu bariinsaa yeroo nuti ciisnu isin kaate. Saniifuu yaada saniin naa dhufe maali mucayyoon ta'e hirriba dhorkitee maaliif nurraa nusisnee jeetin balaan itti buusa. Imaaniin ni aarti moo haya inni isaa kala isaarra booda ni iyyitu ni jetti moo waan isin jettu gaa walumaan laalla maaliif yoo jettan biraankii tanallee waan hin yaadeef amma dura biraankii isin na goote imaanii irra YouTube irratti harkattanii jirtanii agartanii jirtanii na fakkaata yoo hin agarre immoo dhaqaa laalaa imaan tube irratti mucaan kee mucaa kiyya tumee muciyyoo tiyya tumee jetteeti niin tumaa irraa hin kafalaa jettee Hamzaa kiyyallee dha'uu kaate isin immoo piraanki na goote saniifuu irraa hin kafala. Isinis mucaa kiyya piraanki na goote ani isaarra muciyyoo sittiin piraanki godha. Muciyyoon tani ijjiti sagaleensi eessa eessa ganda guutuu riba dhorkite hin jaanu mash nu qofaa miti. Balaan itti buusa. Akkasii hanga isin dhuftu taayatiin isii eeggadda. Gisee dhufte ilmoon ta'e tun gandi guutuu dhufe nu himatee sababa keetitti imaaraan guutuu hirriba dhabnee jechuu jiranii ni iyyiti qacallotti iyyiti afaan qabsiisiin jaa natti illee naariin garuu piraankidha. Piraankii tanallee isii aarseetiin isumaaf hin dalagu deema. Maaliif yoo jette ramadaana kana waa takka dalagutti hin jirtu isumaaf yaada keessatti aarseetiin kanumaan na araarsaa jechuu kiyya. Akka piraankii keenya xumuran afaan turaan isiniin jaa. Imaan! Imaan! Maal lafee affeeruu jirta? Shaayii wayii lama lama jirta? Dhaabee bara ammaa filamu. Tokko keessa. Wayi. Dhaabee. Maa maa achuma kaaf dhaabde nuuf. Jechuun kan amma dhugu jirta maal si godha? Bishaan dhugu jira ree shaayiin fedhaanii beektaa. Shaayii dhaabtee. Koo meeta shaayii duraa koo. Koo ati dubbiin ta'uu ta biraa'uu. Koo mee dura tanumaan si hima. Shaayiin ni geenya shaayii dhugu ganaadha yeroo. Atiin kun rafu jirta sa'aatiin tun. Ni rafta ganama. Eeywa. Hirribni sima dhufa. Naa hirriban dhabeef hin jaar. Nama rafta. Maaltu hirriba si dhufa? Maaltu hirriba si dhufa? Ati rafu jirtaa hin jaar naa deebisi. Rafutti hin jirre. Rafu jirta. Ani maaltu hirriba si dhufa naa jettaa sanuu. Intala teetiin nama rafu nama dhiisa. Kiyyamu. Eegatee. Maal goote? Mitiyyoo ganama maaliif nu sisnita maaliif namni tokko xuuxxoo kana godheeti fida yoo ati soomana qabaate harmallee kan nufi dadhabdu xuuxxoo gootee fi nyaata na nyaachistee akka raftuu goota ilmoon eega ganama iyyite irriin waan dhorkitame rabbii isii maali sossobu dandeette. Waa inni iyyuu ture akka ta'e takka takka iyyiti malee arra. Inni iyyitu bara ijumsa ijoolleen numa iyyiti. Ka isii ka addaati bara nuu miti imaaraan doora lammaffaa namni himachuu jira. Maalii mana keessaniitti maal ijoolleen sossobdanii jechuu jiran. Sagal ma mucooti yaama. Sagalee mucoota sagalee teetirra guddaa sagaleen si maashaallah. Duba maaliin godha fatee? Ay ganaa sossobu qabdaanii namni soomana ni rafna. Ni sossobaa bar sossobumatti hin jira gisee diddee iyyite immoo. Eefi kun sa'a 12 gaccisna subii booda yeroo cisne nuti isin kaate numaa cise isin kaate hanga zuuriin wayyiti. Saniifuu amma akkamitti? Akkamiin siimuu jira re'an. Yaani sossobidhaan inni sossobaree anu beekaatti hin dhiisu boo'insa isiiti daa'ima akkam godha. Daa'ima bar daa'imni ni iyya ni beeka ani isa Hamzaan ni iyya garuu sa'a dheeraa san numaa gachiisne akka nama histiif iyyuu ni qunxuxxaan si'a beekaa maa kofalta beekaa iyyisiista Jecha kee kana na gochisiisa. maa si kofalta laa xuuxxoo ni gootaaf nyaata waan isin nyaattu ni beekta gooteef garaa guuttee cibsitaa malee hirribumaa dhabne bar. Waa hunda ni godha fatee ani agartaa michoon kalaas gisee san hirriiba quuftee kaatee miyooni naanitee waliin. Hin raffisiin kanas amma raftee jirtimi kaasi deem. Kaasi. Eh. Karaftee akkam jettiin kana. Kaasi hin raffisiin sa'aatiin raftee laalu isin quuftee gana bariinsaa lafaa nu kaatee nutti iyyiti. Kaasi fidi ammaas. Kanas dhiise taanaatiin gizee ganama Laa kaasii ittiin dhiisii hirriba rafuu halkan yeroodha. Nuti wayii rafuu jirra amma yeroo nu jiran haa rafu. Isiin takkaa miti rafate ilmu Jechuun kiyya. saasaa dura fa'a. Jechuun Isiin amma nuti raftee qofa quuftee bariisa isaa 12 nu kaatu subii. Yookaan nurraa Ani ussuu. wallahi bar akkanumatti of keessatti yaa burri baduur keenya abaarsa fudhatamchoo taa'ee inumaan jaanii isiin. Laa amma laal takkaa dorku isaa tana rafu takka ganama iyyuu dhabu. Siime. Ani hoyyite maaliif godhuu danda'a? Gandi guutuu dhufee nu himachuun maalire? Haa, Keenya sagalee raafee sii doora guutuu. lammaffaa sagaleen sagalee isheetirra guddoo sii baateen samtiyyoon Ani yoo mana kana keessaa lallabee osoo doora lammaffaa ni gaare. maan keenye bara gizee cal jette jechi sagaleen namaa ol kaatee ni beektaame. Amma nuraa siimeetin jira. Hirriba dhabne maali? Egaa hirriba dhabne. Ni nuti seera. Egaa akka diyyineefin siime bara. Laskaan itti godha malee waan biraa maaliif godhuu danda'a? Laskaa gootu si beeka waan gootu garuu hin iyyiin nutti. Soomana nuti ciisuu feena isin kaate. Kanas gizee hirriba haatu ni hima. Inni maafi? Bara amma anjamatti sin Duuba akka hin godhe reeffatee waan Nuti yoon ta'e nutti hin iyyinii ganama rafuu barbaannaa soomana. tamama jee. Kaasi yookaan ammaa deem kaasi hin rafin. Isin amma raftee waan hirriba dorkutuuf maalire? Daa'ima reeffatee akkamiin godhuu danda'a bannaati? Daa'ima ussisirraati maali daa'ima haadhaa ussisaa ussisee harmatti kanne kan tottootti kanne. Kanas saasan isiin gizee hirriba kaatu ani hirriba na jiraami. Kan yeroo isiin kaate ganama fuudhi deddeemin hajii qaafaa geessi. Kanas akkasii godhuu. Akkas godhee hirriba dhabne akkam taana. Haati kan saasan cufaare isaan dhaqaame. Deddeemin adurratti deddeemin haa daddabdu mutee daddabdee ni rafti dhufte. Arabiyaa rafaa deemin. Arraba tayyite moo ani siimee himan. Ammaan hin godhuu danda'anii daa'ima. Kanas arraboota ni jin sitti ni maramaatti wayi ati daa'ima isin daa'ima mi sitti ni mi'ana ni jin micoon tun. Lallabaasii gisee kaate maashaallah sagalee si sagalee teetirra guttoomi hirriba dhabne soomana akkamitti soomannaa soomannaa guyyaa. Kanas ni nuffisiisaan jira. Kana susisire arraboota sagalee sun dhageena. Siime ammoo deem kaasi meerriuma kanaa deem kaasi haa kaatu. Amma kaasuu ganamummaa wanta jaan. Kaasi rafin amma rafte ganama nukkaati. Yallaa kaaseetiin fidagaa. Kaasi yoo dees. Ammoo sitti hiite rakkoo hin qabu ree. Ammas ni kaa'e. Amma rafutu hin jira taa'utti hin jira amma noo ayyitu ganama immoo nutti hin iyyin. Yallaa eeyyee deemee fidee. Kaasi ammaa hoo deemi nurraa kaasi. Iman as deemi hoo. Iman Iman Akka ta'e akkam godheetiin kaasee. as deemi hin jiran. Wayi. Keessa kakaas keessa kadeessi maali godha reeffatee ani Nutti hin iyyin kanas mijoo ussi afaan beektu nussi. Nutti ni yini. Afaan beektu nussi re. Wayi. Wayi. Fatee harummaa mucoon iyyite saniifuu difa fakkata. Ayyaama har'aa miti hoo. Guyyaa meeqa soomanni? Wayi. Guyyaa torbaami? Harummaa iyyite. Torbaan guutuu iyyuu jirti micoon ta'e. Wayi, Beekaa Fatiha. deemiste garuu narra kutte amma. Saniifuu siimeet hin jiru. Wayi mucoon ta'e ni hurre ni iyyu ture. Iyyuu jirti. Ani waan iyyu maal firra kaare? Iyyuu jirti torbaan guutuu soomanni eega galame torbaan Difa keenya. fakka dhukkubu jira ree saniif iyyuu jirti ganama ganama. Amma siimee. Ammas iyyuma eeguyyuuti. Ani iyyiinsa isii waan akka isiniif. Ati haadha sin dhaga'amu horii iyyeensi sa. Akkamiin adda gamnaanis kurraan qaba. Ati ni raftaa ati irra kaate ni raftaa. Ani immoo iyyitu dhiseeti rafa. Ni raftaa saniifuu nutti ni Hayi jijjiirama. fatee ana irra waan biraa fittee. Siime amma nutti ni jijjiirama ijoollee ilmoon ta'e. Mucootii yaa miti nama biraatu iyyuu jira si fakkaata. Namni inni jira ilmoo ta'e malee. Hamzaa ta'a akka deemee gisee kanama. Hamzaan ni rafa. Mucoon Walumaa kaana harruma Hamzaa. iyyitee reeffatee tanumarra iyyitee harra himatta. Yoo amma godhe iyyitaa nuuni dhorka kalaas. Kana hanga soomanni bahu sirraa hin gabaabsaa'u. Hanga soomanni kun bahu reedi bira geessi. Reedi kam? Mucaa adeera siit isaa obboleessi shonkorinaa san. Isa bira geessa? Isa bira geessi. Xiqqoo afura fudhannaa hanga soomanni bahu. Ani yoo Ni rafna. Ati ni teessa irratti maal goota? Ati wayyuu jirta? Ilmootitti kayyuu jirtu bara. reedi biraan geessa saniif. Isii geessee achi. Ati wayyuu jirta hojii iyyuutti hin jirtu bara. Ati nagee qabda. Ati ni hin dubbattu isuma kayyuu sana hanga guyyaa 25 hafe 20 maa 23 hafe. Nurraa geessi achi. Nurraa geessi isa bira. Hin geessu. Gaafa achi jirtu takka sagalee dhageenye hin iyyitu. Geessi adeera barmaan rakkoo qaba. Hin geessu kalaas anumaatu fuudhee bakka biraa deemaa badhee akkamitti hin geessa ree? Ah, dafi deemin gaa. Amma deemin laalsiime. Koo kanas fuudhii kontisi. Koo fuudhii darsasi. Darsiisii takka illee siin jiru. Kun tutuun isa jala jira. Imaan achi jira laal laal. As gara gare. Achi jira laal. Imaan laal. Maal? Laal gachi. Amma fatee anu dhiisi kaasa'u. Ani amma saammaa kanatti piraakii fuudhe. Waay Imaan! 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 Imaane! Wayni aartaalaan haruma si aartuun arge akkam? Akka maruma si harkuun arge. Sirraan kafaladhe biraankii. Sirraa hin kafalne. Ati Hamzaan tuma jettee hin gadda akkasii fiffiidaami. Sirraa kafale. Koo. Hot. Niin deemaa jettee. Miskiina imaan hin aarte. Niin deemaa nanumaatu fudhe deemaa jettee koo. Duba asirratti bira deebisna jirta. Reetiin adeeraami maali? Adeera maaliitu? Akkasii hordoftotaa fi daawwattoota keenya imaan aarte isii aartu takkaa naa agarre. Isuma kofaltu isaa 24 malee takkaa isiin aartu naa agarre. Har'a immoo dhugumaan aarte. Haadha jaamee bakka ilmoon si tuqamtu hin dandeessu. Tuqaa ilmoo si abadan hin dandeessu haati. Aartee waa'uma ilmoo tuqnaan fiigdee kutte beekaatiin jaa biraankiin si godhaa jeetiin yaada kanallee uume. Amma sirraa hin kafaladhaa jeetti ati gaafattu Hamzaan tun malee jette akkasitti xaafin jenne. Ani piraakis godhe barsa. Anis piraankiin si godhe waan dhugaa ture. Sanis kunis piraankidha sanis piraankidha. Garuu yaada kana ammaatu yeruma shaayiidhaaf isin jeessan Qaxaf jeete dhiiroo imaaneen tun waa dalagutti hin jirtu jee sumaaf illee dalagi tamaam ganama gitu hanni iyyuu sasiin dhagiya isin eessa jirtanii ani eessan jira nama qurfa qurfa fi jiraami ammas daa'ima iyyaa ooltus ilmoo numa iyyite ilmoo namu ilmoo ni qabna anis ilmoo ni qaba Hamzaanis numa iyya san waan hin dubbadduuf hin qabu garuu yaadaan naa dhufe yaaduma piraankuma si godhuuf ammas piraankiin tutillee ta'eeti hanga aarta kanas Maali sin araarsan. Tamam. Maaltu si dhaga'ame garuu? Wallahi. Eessa deemuu faata sila? Numaan deema reessa eebootan kiyya biraan deema. Wayi miskiin deemuu deemte. Wallahi san dura naan reedii bira gisee geesse naan jettu sanii. Anis beekaa jedhu qaxab reedii waan hin jeen akka ati hin feene hin beekaami. Saniif reedii si kaase. Yeroo dhiifama soomanaa dhiifama naa godhi. Piraankidha. Aaruma kee kana laaluu barbaade dura. Aara kiyya marraa dhaabare. Akka takkaa si aartu naa garree har'umaan si arge si aartu. Dhiifama naa godhi. Hordoftotaa fi kabajamtoota Imaanee Tub Imaanee Tub jajjabeessa waa dalagutti hin jirtu jeetin yaada kanallee anumaatu uume jajjabeessaa like share godhaa mee har'a viidiyoo kana 15,000 geeyaaf. Akkasii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama gooteen garuu.